Odoo gooftaan Yesuus Kiristoos du'ee du'aa ka'uu baatee akka amantaa kiristaanaa kan nama saalfachiisu hin jiru ture. Annan deemees magaalaa isin keessa jiraattan isiniifan qopheessaa. Gooftaan Yesuus Kiristoos erga du'ee du'a moo'ee ka'ee booddee nyaateera naannoo akka dhadhaa abidda bu'eeti. Har'as gammachuu isin mana keessatti gammadaa jirtan kun gammachuu akka salphaatti ilaaltanii miti jechaadha. Awwaallis banamee namoonni 500 dhiisaati namni tokkollee kan ka'e hin jiru jechaadha. Bakka nuyi jiraannu nuuf qopheessuudhaaf deeme jennee amanna jechaadha. Gooftaa Yesuus Kiristoos nama Naazreet sana akkasin barbaaddanu annan beeka. Akka amma samiitti isaadhaa ol ba'u argaa jirtan akkasumas deebi'ee immoo ni dhufa. Maqaa Abbaa kan Ilmaa Hafuura Qulqulluu sadan Waaqa tokko. Ameen. ክርስቶስ ተንሥአ እሙታን በዐቢይ ኃይል ወሥልጣን አሰሮ ለሰይጣን አግዓዞ ለአዳም እምይእዜሰ ኮነ ፍስሐ ወሰላም። ክርስቶስ ዱ'a moo'ee ka'eera. Humna cimaadhaaf jabaadhaan seexanas hidhee takaaleera. Addaaminis bilisa godheera. Sichoo nagaan gammachuu wajjin nuuf ta'eera. Baga ayyaana du'aa ka'umsa gooftaa Yesuus Kiristoosiin isin ga'ee hunda keenyayyuu baga ittiin nu ga'e. Abbootiin luboonni obboleewwan diyaaqonoonni guyyaa har'aa kabaja du'aa ka'umsa gooftaa Yesuus Kiristoos mana keessan keessa teessanii kan ayyaaneffachaa jirtan ijoolleen Waaqayyoo hundi keessan baga ayyaana guddaa kanaan ayyaana misraachoo qabu kanaan ayyaana immoo akka nuyi bor du'a moonee du'a keessaa kaanu kan nutti himu yookaan kan nuuf mul'isu ayyaana akkanaa akka nuyi kabajnu kan nu godhe gooftaan Yesuus Kiristoos maqaan isaa kan galatoome nuuf ta'u. Egaa guyyaa har'aa kan nuyi barannu gammachuu guddaadhaan guutamnee keessi keenyas gammadee akkasumas kana booddee du'a booddee jireenya jiru hundumaa yaadaa gammachuu cimaadhaan kan nuyi barannu kitaaba yookaan wangeela Maatiyos boqonnaa 28 irratti kan barreeffamee argamu baranna jechaadha. Jechi isaa maal jedhaa? Akkuma dubbatetti ka'eera malee asin jiru jedhamee barreeffamee jira jechaadha. Egaa gooftaan Yesuus Kiristoos kanaan dura odoo biyya lafaarra deemee wangeela namoota barsiisaa jiru wanta dubbate tokko ture jechaadha. Innis maal jedhaa? Ilmi namaa hin qabamaa, hin fannifamaa, isa booddees immoo hin awwaalamaa. Guyyaa 3 booda du'a ka'ee du'a moo'ee du'a keessaa ka'a jedhee ofuma isaatii dubbateera jechaadha. Egaa namoonni yeroo sana gooftaa Yesuus Kiristoos bira ta'anii miilla isaa jala ta'anii barachaa turan hundumti isaanii kana dhaga'aniiru jechaadha. Keessumattuu duuka bu'oonni isaa barumsa kana yeroo mara jechaadha. Irra deddeebi'ee itti barsiisaa ture, itti himaa ture jechaadha. Namoonni yeroo sana isaa wajjin turan hundumtiyyuu kana beeku turan jechaadha. Haa ta'u malee garuu gaafa gooftaan Yesuus Kiristoos guyyaa gooftaan Yesuus Kiristoos fannifamee awwaalamu sana garuu namoonni naasuu keessa waan turaniif sana deebisanii dudduubatti yaaduudhaaf baay'ee rakkachaa turan jechaadha. Egaa isaan dura gooftaan Yesuus Kiristoos dubbiin ni dubbate barumsi ni barsiise sun waa'ee du'aa ka'umsaati jechaadha. Uummanni kana dhaggeeffachaa jirtan hundi keessan keessumattuu uummanni kiristaanotaa jecha kana sirriitti na caqasaa. Odoo gooftaan Yesuus Kiristoos du'ee du'aa ka'uu baatee akka amantaa kiristaanaa
kan nama saalfachiisu hin jiru ture. Amma garuu kan nuyi gammannu, kan nuyi abdii godhannu, kan nuyi kiristinnaa lallabnu, kan nuyi waa'ee gooftaa Yesuus Kiristoos haasofnu waan inni du'a moo'ee du'a keessaa ka'eef jechaadha. Amma biyya lafaarra namoonni jiran, addunyaa kana keessa amantoonni jiran hundumti isaanii kan gooftaa Yesuus Kiristoositti amanuun kan hafe jechaadha. Hundi isaanii waa'ee gannataa dubbachuuf, waa'ee si'oolis haasa'uuf haamlee tokko illee hin qaban. Duunee du'a moonee kana jedhanii dubbachuudhaaf haamlee hin qaban jechaadha. Maaliif namoonni addunyaa kana irratti amantaa adda addaa hundeessan hundi isaanii tokkoon isaanii illee du'a moo'anii du'a keessaa ka'anii kan argisiisan namni tokko illee hin jiru jechaadha. Gooftaa Yesuus Kiristoosittiin kan hafeen ala jechaadha. Namoonni sagantaa kana yookaan lallaba kana dhaggeeffachaa jirtan gooftaan Yesuus Kiristoos waan du'a moo'ee ka'eefi kan waa'een isaa ammarraa lallabamu jechaadha. Namoonni gooftaa Yesuus Kiristoositti hin amanne akkamitti akka isaan waa'ee du'aa ka'umsaa yaadan nuuf galuu hin danda'u. Maaliif gara kiristaanaatti innaa dhuftani, mana kiristaanaa keenya innaa dhuftan du'a akka duunu namanna, du'a moonnee akka kaanu immoo hin amanna. Maaliif onnattan kitaaba qulqulluu irratti gooftaan Yesuus Kiristoos gooftaa keenya waan ta'eedhaaf, waaqayyo keenya waan ta'eedhaaf, waaqni keenya du'ee awwaalamee awwaala keessaa ka'eera waan ta'eedhaaf nus tooruma kanaan deemnaa jechaadha. Hin dhalannaa, hin amannaa, gooftaa Yesuus Kiristoos hin amannee jiraannaa, hin duunaa, hin awwaalamnaa, erga awwaalamne booda garuu du'a moonee kaana jechaadha. Maaliif waaqni nu itti amannu kun du'a moo'ee waan ka'eef waan ta'eedhaaf jechaadha. Kitaaba keenya irratti maal jedhamee barreeffameera? Kitaaba qiddaasee irratti እምሆሳዕናሁ አርአየ ተአምረ ወመንክረ ዘይተገብረ እምቅድመዝ ወኢይከውን እምድኅረስ jedhamee barreeffamee jira. Kana jechuun maalodha? Gooftaan Yesuus Kiristoos qorichummaa isaarraan kan ka'e biyya lafaa kana keessatti raajii gurguddaadhaaf cimaa argisiise. Wanti inni argisiise raajii gooftaan Yesuus Kiristoos kanaan dura kan inni argisiise kanaan dura kan hin raawwatamne, kana booddees kan hin argamne gooftaan Yesuus Kiristoos raajii cimaa qorichummaa isaarra kan ka'e argisiise jedhamee barreeffame. Egaa kana sirriitti hubadhaa. Waa'ee du'aa ka'umsa gooftaa Yesuus Kiristoos innaa dubbistan Wangeela Maatiyos boqonnaa 28 irratti, Wangeela Maarqos boqonnaa 16 irratti, Wangeela Luuqaas boqonnaa 24 irratti innaa deemtanii dubbiftan du'aa ka'umsa gooftaa Yesuus Kiristoos kan dhugaa ba'e maleekaa waaqayyooti malee namoota illee miti jechaadha. Yemmuu sana gooftaan Yesuus Kiristoos erga Yoosefiif Niqoodimoos foonsaa awwaala haaraa keessatti deemanii awwaalanii booda hundumti isaanii gara mana isaaniitti deebi'anii. Haa ta'u malee garuu namootni gooftaa Yesuus Kiristoos jala ta'anii barachaa turan kan akka warra duukaa bu'oota gooftaa Yesuus Kiristoos erga inni fannifame booda baanii deemanii mana isaanii keessatti dhokatanii balbala cufanii foddaa cufanii mana keessatti dhokatanii taa'aa turanii sodaatanii jechaadha. Haa ta'u malee garuu namoonni isa awwaalan sun garuu waan gooftaan Yesuus Kiristoos dubbate sana of keessatti amanaa turanii jechaadha. Amanuu isaanii maaliin beennaa innaa jennu erga gooftaan Yesuus Kiristoos awwaalamee booda isaan deebi'anii waliin mari'atanii jechaadha. Maal jedhanii mari'atan? Egaa gooftaan Yesuus Kiristoos du'a moo'een guyyaa sadaffaatti ka'aa jedhee dubbateera waan ta'eedhaaf duuka bu'oonni isaanii dhufanii foonsaa hatanii akka hin deemne, foonsaa boolla keessaa hatanii ka'eera jedhanii sobaan akka namootatti hin lallabne namoota ciccimaa
nama foonsaa heegu awwaala isaarra kaa'uu qabnaa jedhaniiti kan isaan dubbatan jechaadha. Baay'ee kan nama ajaa'ibsiisu garuu uummata Waaqayyoo baay'ee kan nama ajaa'ibsiisu guyyaa gooftaan Yesuus Kiristoos guyyaa jimaataa fannifamee fannoo irra ture sana namoonni 500 awwaala keessaa ka'aniiru magaalaa sana keessatti jechaadha. Samii irra kan turan urjiin harcaateetti, addeessi ifa diddeetti, akkasumas ija aduu dukkanofteetti. Sana ilaalaniillee gara Waaqayyootti deebi'uudhaaf fedhii xiqqoo isheellee hin agarsiisne turre. Akkam lapheen namaa cimaa akka ta'e, akkam lapheen namaa jiruu Waaqayyoo irraa boodatti akka deebi'e sana ilaaluu dandeessu. Gooftaan Yesuus Kiristoos yeroo inni achirra ture sana namoonni 500 kan lafa keessaa ka'an awwaalamanii waggaa baay'ee kan turan jechaadha. Foon isaanii lafa keessaa naa ka'u sana deemanii lallabanii turan magaalaa keessa deemanii jechaadha. Gooftaan Yesuus Kiristoos gooftaa gooftotaati. Waaqa kanaaf isatu nu kaase, isatti amanaa jedhanii lallabaa turan. Yeroo sana namoonni gooftaa Yesuus Kiristoosiin fannisan sun warra du'aa ka'an illee dhaga'uudhaaf yeroo hin qabne ture jechaadha. Isa booddee as deebi'anii maal jedhanii egaa deemnee nama awwaala isaa eegu awwaala sanarra ramaduu qabna jedhanii ramadanii turan jechaadha. Namoota ciccimaa akkasumas dhagaa gurguddaa namni ol kaasuu hin dandeenye. Amma biyya Israa'el deemtanii sana daawwachuu dandeessu jechaadha. Dhagaa isaan irra ka'an hammarraa mootummaan Israa'el seenaa godhatee dhagaa sana fuudhee kaa'eeti. Namoonni biyya adda addaatii addunyaa adda addaarraa deemanii sana amma waraabee ni daawwachuu deemu jechaadha. Ijaan argineerra waan ta'eedhaaf, anis deemee argeera waan ta'eedhaaf. Dhagaa gurguddaa isaa awwaala isaarra ka'an jechaadha. Kan isaan yaadan maal yaadan turan jechaadha? Namoonni dhufanii awwaala isaarraa dhagaa kaasu waan ta'eedhaaf akka isaan hin dandeenye dhagicharra keenyaan. Kana immoo maaliin dhugaa ba'a? Kitaaba qulqulluu irratti Maariyaam Magdalaawit faannaa dhufan ganamaan isaa jechaadha. Guyyaa sanbataa ganamannaa fiigaa dhufan akkas jedhan waliin innaa dubbatan jechaadha. Maaltu dhagaa gurguddaa sana irraa nuu kaasa lee awwaala isaarraa maaltu nuu kaasa silaa deemnee shittoo itti dibna turre foonsaa irratti jedhanii innaa isaan waliin haasa'an maleekaan Waaqayyoo achirra taa'ee ilaalaa ture. Isa booddee maleekaan Waaqayyoo dhagaa sana achirraa isaaniif kaasee akkas jedheen. Isin akkasin gooftaa Yesuus Kiristoos nama Naazreet sana akkasin barbaaddanu annan beeka. Garuu inni as keessa hin jiru. Du'a moo'ee du'a keessaa ka'eera. Yoo barbaaddan kottaatii bakka foonni isaa ciisee ture sana bakka foonni isaa itti awwaalame sana kottaa ilaalaa. Ammas keessatti in argattanii. Inni du'a moo'ee ka'eera jedhe jechaadha. Kanagaa kun bu'uura amantaa keenyaa isa dhumaadha jechaadha. Isa xumurameedha jechaadha. Nuyi kan nuyi amannu isa du'ee hafee miti jechaadha. Amma addunyaa kana keessannaa amantoota lakkooftan amantaa 3,000 kan caalu jiru jechaadha. Kiristinnaa wajjin jechaadha. Warra akka keenyaa kana ta'anii kan jiran kan gooftaa Yesuus Kiristoositti hin amanne baay'ee isaaniitu jiru. Jarri hundumtuu kan isaan hundeeffaman namaani. Warri amantaa sana hundeessan garuu du'anii ammarra tortoranii lafa keessatti badanii jiru hin kaane jechaadha. Gooftaan Yesuus Kiristoos garuu gooftaan keenya gooftaan Yesuus Kiristoos du'ee du'a moo'ee ka'e jechaadha. Ka'uusaa immoo akka nuyi beeknuuf jechaadha. Dhokatee kan ka'e miti jechaadha. Magaalaa sana keessatti odoo namoonni hundumtuu isa ilaalanii magaalaa sana keessatti ka'ee deemee lallabeera jechaadha. Erga du'a moo'ee du'a ka'e booddee magaalaa isaanii keessa deemee dubbachaa ture, lallabaa ture, isaanitti mul'achaa ture, haasa'aa ture. Akka isaan immoo kun immoo namtolchee wayitii yookaan immoo kun hafuura xuraa wayitii jedhanii akka isaan hin yaadne immoo an kunoo harki koo inni waraaname isa kana, kaleen koo inni waraaname isa kana, miilli koo inni waraaname isa kana, cinaacha koos ilaalaa, harka koos ilaalaa, miilla koos ilaalaa
jedhee isaanii wajjin jabaadhaa jedhee dubbata ture jechaadha. Erga gooftaan Yesuus Kiristoos du'a mo'ee du'aa ka'ee booda bakka duuka bu'oonni isaa jiran sanatti jechaadha. Isaan balbalas cufanii fooddaas cufanii utuu achi keessa taa'anii dhokatanii jiranii balbalas utuu hin banin fooddaanis utuu hin banamin inni akkuma kanaan keessa galee nagaan isiniif haa ta'u jedhee lallabe jechaadha. Yeroo sana duuka bu'oonni isaa ilaalanii baay'ee sodaataniirus shakkaniirus. Akkamitti kun ta'uu danda'e jedhanii jechaadha. Gooftaan Yesuus Kiristoos garuu ana kan isinii wajjin ture. Harki koonni waraaname isa kana, cinaachi koos isa kana, miilli koos isa kana jedhee isaaniif dhugaa ba'e jechaadha. Isa booddee mee waan nyaatamu fidaa jedhee harkaa fuudhee nyaate. Maaliif afurri xuraa'aanis ta'ee afurri qulqulluunis nyaata hin nyaatu waan ta'eedhaaf. Inni garuu ani isinii wajjin kan turedha. Qaama keessanii innaa jedhu harkaa fuudhee nyaate jechaadha. Itti argisiise jechaadha. Seexan akka isaan hin jenneen yookaan immoo jinniidha akka isaan hin jenne gooftaa Yesuus Kiristoos ta'uusaa itti agarsiise jechaadha. Haa ta'u malee garuu maaliif akkamitti namni erga du'ee ka'e booda hin nyaataaree jettanii akka hin gaafanne isaaniif sammuu isaaniitiif malee barsiisonni mana kiristaanaa keenya maal jedhanii nuuf hiikanii akka dhadhaa abidda bu'eeti. Gooftaan Yesuus Kiristoos erga du'ee du'a mo'ee ka'ee booddee nyaateera naa jennu akka dhadhaa abidda bu'eeti. Dhadhaan abidda bu'e achumaan baqee bada waan ta'eedhaaf innis nyaatee itti agarsiise akka isaan hin shakkineef ka'umsa isaa akka isaan amananiif jechaadha. Gooftaan Yesuus Kiristoos egaa erga du'ee du'a mo'ee ka'e booda magaalaa isaanii keessa guyyaa 40 guutuu deemee barsiisaa ture jechaadha. Deemee isaanii wajjin haasa'aa ture jechaadha. Iddoo adda addaatti magaalaa sana keessatti argamaa ture jechaadha. Kun egaa seenaa miti jechaadha. Akka seenaa warra moototaa kan barreeffame miti jechaadha. Kan raawwatamedha malee. Magaalaa sana keessatti ijaan kan argamaa ture jechaadha. Akkan sila matsaafa Qiddaasee Gorgoriyos irratti isa jiru siniif ibse sana gooftaan Yesuus Kiristoos erga dhufe booddee wanti inni raawwate hundumtu kanaan dura waan hin raawwatamne jechaadha. Qorichummaa isaarraa ka'ee raawwii gurguddaa raajii gurguddaa isaa hojjeteera jechaadha. Sana jechuun maayini erga gooftaan Yesuus Kiristoos dhufe nama ija hin qabne ija laataa ture. Nama waggaa 38 dhukkubsatee cinaacha tokkoon ciisaa ture. Akkasumaan hafuuraan ka'i jedhee kaasaa ture. Nama du'ee awwaalame kan akka Laazaar lafa keessaa ka'i ciisee jira malee hin duune obboleessi keessan hin ka'a jedhee maatii Alaazaaritti himee deemee Alaazaariin kaaseera. Sana jechuun kanaan dura gooftaan Yesuus Kiristoos ituun dhufin hin raawwatamne jechaadha. Namni akkas godhee raajii gurguddaa akkana hojjetee biyya addunyaa keessatti hin argamne jechaadha. Kanaaf inni garuu qorichummaa isaarraa kaasee kana raawwate. Waggaa 12 guutuu dubartii dhiigni ishee dhangala'aa ture tokko huccuu isaa duwwaa yoon deemee huccuu isaatti wayyaa isaatti bu'e dhukkuba kanarraa nan fayya jettee yaaddee amantee deemtee huccuu isaatti innaa isheen itti buutu kan gooftaa Yesuus Kiristoos humni isaa irraa ba'ee isee atattamatti jechaadha. Yeroo isheen achi wayyaa isaa tuqxu dhiigni ishee asii dhaabbate jechaadha. Kun biyya lafaa kana keessatti addunyaa kana keessatti raawwatee tasumayyuu hin beeku. Kanaan dura isaan dura namoonni baay'een du'aniiru. Namoonni baay'een fannifamaniiru. Namoonni baay'een awwaalamaniiru. Haa ta'u malee gooftaan Yesuus Kiristoos guyyaa inni fannifame sana wanti raawwate isaan dura biyya lafaa keessatti tokkoon isaallee raawwate hin beeku jechaadha. Kanaan dura moototni baay'een biyya bubbulchaniiru. Garuu biyya Israa'el keessatti namoonni baay'een isaanii innaa fannifaman addeessi dhiigan taane akkasumas immoo aduun hin dukkanoofne urjiinis hin harcaane. Biyyi dacheen kunis hin roomine. Awwaallis banamee namoonni 500 dhiisaati namni tokkollee kan ka'e hin jiru jechaadha. Gooftaan Yesuus Kiristoos garuu innaa fannisamus
namoonni awwaala keessa turan ka'aniiru. Innaan ni barsiisus namoonni awwaala keessa turan ka'aniiru. Ammas innaa gooftaan Yesuus Kiristoos dhufu hundi isaanii nu hunda dabalatee awwaala keessaa ni kaana jechaadha. Kanaaf waa'een du'aa ka'umsa gooftaa Yesuus Kiristoos barumsa kiristaanaa keessatti isa dhumaa isa xumuraa chaappaa isa dhugaadha jechaadha. Odoo gooftaan Yesuus Kiristoos hin kaaneeti har'a waan jennee barsiisnu iyyuu hin qabnu jechaadha. Gooftaan Yesuus Kiristoos waan du'ee du'a keessaa ka'eefi kan nuyi har'a gammachuu guddaadhaan kan nuyi kabajnu jechaadha. Eenyuun birayyuu deemaa ilaalaa. Mana amantaa isa kamiyyuu deemaa ilaalaa. Kiristaanotarraa kan hafe jechaadha. Waa'ee ka'umsa du'aa ka'umsaa kan kabaju tokkollee hin jiru. Yoo jiraate garuu gooftaa Yesuus Kiristoositti kan amanu duwwaadha jechaadha. Maaliif gooftaan Yesuus Kiristoos du'a keessaa waan ka'eef jechaadha. Har'as gammachuu isin mana keessatti gammadaa jirtan kun gammachuu akka salphaatti ilaaltanii miti jechaadha. Yookaan guyyaa 40 yookaan guyyaa 56 tsooma tsoomtanii waan hiiktaniif miti jechaadha. Har'a waan foon nyaachaa jirtaniif miti jechaadha. Yookaan immoo waan dhugaatii dhugaa jirtaniif miti jechaadha. Gammachuun inni kun gammachuu hundumaa kan caalu jechaadha. Gammachuun gooftaan Yesuus Kiristoos ka'uunsaa kun bu'uura amantaa keenyaati jechaadha. Phaawulos inni dubbatus kana kan inni dubbate. Ka'umsi gooftaa Yesuus Kiristoos tokkoffaan namoonni akka waa'ee gooftaa Yesuus Kiristoos yaadanii itti amanan bu'uura isa cimaa akka ta'uudhaafi jedhamee barreeffamee jira jechaadha. Ammas ka'umsi gooftaa Yesuus Kiristoos hundi keenya bu'uura amantaa keenyaati. Amma kana booddee namoonni biyya lafaarra jiran kana sirriitti gaafachuu qabu. Eenyuutiyyuu amantaa kee hundeessi jedhaa namoota kiristaanatti kan irraa kan hafan deemaa gaafadhaa. Eenyu kan amantaa keessan bu'uura jedhaa deemaa gaafadhaa. Abaluudhaa isiniin jedhu. Abaluu jira moo hin jiru? Du'eera. Erga du'ee booddee ka'eera moo hin kaane? Namni hin kaane akkamitti amanamuu danda'a? Gooftaan Yesuus Kiristoos erga du'ee du'a moo'ee booddee du'a keessaa immoo erga ka'ee booddee guyyaa 40 irratti odoo namoonni ilaalaniiti kan inni samiitti ol ba'e. Odoo namoonni ilaalanii jechaadha. Har'a maal jenneeti kan nuyi amannu gooftaan Yesuus Kiristoos biyya lafaa keessatti hin dhalate isa booddee wangeela barsiisee uummata isaatiif addunyaa kanaaf jecha du'ee dhiiga isaa dhangalaasee dhiiga isaatiin nu bilisa baasee isa booddee bakka nuyi jiraannu bakka nuyi kana booda erga duunee du'a moonee kaane booda bakka nuyi jiraannu nuuf qopheessuudhaaf deeme jennee amanna jechaadha. Maaliif gooftaan Yesuus Kiristoos kan inni jedhes kana jechaadha. Annan deemees magaalaa isin keessa jiraattan isiniifan qopheessaa jedheeti kan inni dubbate jechaadha. Gooftaan Yesuus Kiristoos namoonni isa guddisan fooniin jechaadha. Namoonni wangeela isarraa baratan, namoonni immoo isa kasasaa turan, namoonni isa immoo fannisan hundi isaanii odoo isaan ilaalaa jiranii keessumattuu mandara Galiilaa jedhamtu keessatti hundumtuu utuu isaan ilaalaa jiranii gooftaan Yesuus Kiristoos gara samiitti ol ba'e jechaadha. Yeroo sanaa maleekonni akkas jedhanii dubbatanii turan. Yaa namoota Galiilaa maal ilaalaa jirtu? Gooftaan Yesuus Kiristoos inni nama Naazreet kun akka amma samiitti isaadhaa ol ba'u argaa jirtan. Akkasumas deebi'ee immoo ni dhufa jedhanii haasa'aa turan jechaadha. Maleekonni Waaqayyo inni ol innaannedhu dhuftee dhuftee miilla isaa jala galtee isa booddee gooftaan Yesuus Kiristoos gara samiitti ol ba'ee jedhamee barreeffame jechaadha. Har'as kana amannaa jechaadha. Gooftaan Yesuus Kiristoos wanta inni dubbate keessaa tokkollee odoo hin raawwatin kan hafe hin jiru jechaadha. Maal jedhe? Ilma namaa hin qabu, hin fannisu, hin awwaalu. Innis du'a moo'ee guyyaa sadaffaatti hin ka'a
jedhee dubbate. Kanaaf maal jedhee Maatiyos innaa dubbatu akka dubbate sana otoo hin du'in dura akkuma dubbate sana amma immoo ka'eera. Inni as hin jiru. Jedhee erga raawwate booda immoo maal jedheen kottaati bakka foonni isaa ciise kottaa ilaalaa. Bakka foonni isaa itti awwaalame sana kottaa ilaalaa. Ka'eera malee as hin jiru jedhee dubbate jechaadha. Kun egaa akka isaan dhugaa ba'aniif jechaadha. Kottaati lafa inni ciiseeffaa ilaalaa jedhan jechaadha. Reeffan jennu sabni Waaqayyoo kana kan ilaalaa jirtan mana keessa teessanii kan barachaa jirtan foon gooftaa Yesuus Kiristoosiitiin akka foon keenyaa jechuun akka namoota biraa reeffa jedhamee waamamu jechaadha. Reeffachuun kan hin dhageenye, kan du'e, kan tortoree badee hafu jechaadha. Kan gooftaa Yesuus Kiristoos garuu waaqummaan isaa lubbuu isaa wajjinis foon isaa wajjinis addaan hin baane waan ta'eedhaaf tokko ta'ee jira waan ta'eedhaaf innaa awwaalame reeffa isaa awwaalan jettanii akka naasofne foon isaa awwaalan jettanii haasa'uu qabdu jechaadha. Reeffan jedhamu jechaadha. Amaariffaanis sirriitti baruu qabdu. Oromiffaan naasoftan garuu reeffan jedhamu jechaadha. Foon gooftaa Yesuus Kiristoos bakka inni itti awwaalame yookaan bakka inni ciise jechaadha. Foon isaarraa waaqummaan isaa adda hin baane waan ta'eedhaaf jechaadha. Kanaaf baga gammaddanii baga du'aa ka'umsa gooftaa Yesuus Kiristoosiin ittiin sin ga'ee guyyaa har'aa guyyaa du'aa ka'umsa gooftaa Yesuus Kiristoos kabajdan kana ji'a 2 tsoomtanii sagaddanii qiddaasee qaddasiiftanii lubbuun keessan waa'ee samii duwwaa yaaddee gara Waaqayyootti deebitee gaabbii gaabbitee jireenya gaarii keessa jireenya hafuuraa keessa seenteetti. Har'a garuu of eeggachuu baannaan guyyaa har'aa baddee jechaadha. Namoonni baay'een du'aa ka'umsa gooftaa Yesuus Kiristoos kabajuudhaaf jecha garuu sirna seexanaatiin kabaju jechaadha. Maaliif dhugaatii irratti machiidhaan nyaata baay'eedhaan yookaanis heejjuudhaan namoonni guyyaa har'aa isa ji'a 2 guutuu fayyan sana gaafa gooftaan Yesuus Kiristoos guyyaa Yesuus Kiristoos ka'u namoonni baay'een immoo hin du'u jechaadha. Akka kana hin taane baay'ee of eeggachuu qabna. Guyyaan har'aa ka'umsa gooftaa Yesuus Kiristoos kan nuyi itti yaadannuudha. Guyyaa gooftaan Yesuus Kiristoos ka'e kana nummoo deebinee akka hin duune of eeggachuu qabna. Ka'umsa gooftaa Yesuus Kiristoosiitiin hundi keenya akka eebbifamnu fedha gooftaa Yesuus Kiristoos nuuf haa ta'u. Ameen.